Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan keenya bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u jecha faarfataa beekamaa nama beekamaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Maqaa sanutti meennaan kadhannaan xiqqoo isiniif godhanii sagantaa keenya sattaan nutti dabarraa jira. Egaa ani maqaan koo akkuma na argaa jirtanidha. Garuu maaltu natti gammachuu natti dhagahama jettanii dhuftanii nama akkasii kan nama waaqayyoo nama akkasii kan dhuftanii gaafachuu keessaniif gammachuu guddaa paawuree guddaatiin natti dhagahama. Ani gaa maqaan koo faarfataa Margaa Biqilaan jedhama. Guddiseen hafuuraa koo yookaan kan na guddisan yeroon kufetti kan wal qabanii kan na gargaaran akkani faarfadhee namoota karaarraa kaatanii immoo akkan deebisuuf kan na gargaaran guddisee hafuuraa koo kan naaf ta'an faarfattoota keenya Saloomoo fi Aanaa jechuudha. Tole egaa kadhannaa nu gootanii naani sagantaa keenya sattaan nutti dabarra. Ishigaa erga isin jettanii yaa ugaa hin kadhanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa ati na gargaari. Ameen. Yaa Waaqayyo Gooftaa namitti kana akka fedha kee godhi. Yaa Waaqayyo Gooftaa arraba Salamooniif laattee nuuf laadhu. Yaa Waaqayyo Gooftaa karaa kaabaa dhufnee argineerraa karaa kibbaa immoo ati gargaari. Yaa Waaqayyo Gooftaa ani mucaan kee biyyoota gurguddaa dhaqee tajaajiluu waan an barbaaduu fi ati na gargaari. Yaa Waaqayyo Gooftaa amma immoo akka dhaqu na gooteetta gaafa xiyyaara yaabbadhu na sodaachisiin. Yaa Waaqayyo Gooftaa gafan aqee Amerikaa ga'uu namni maqaa koo haa waamu. Yaa Waaqayyo Gooftaa biyyicha keessattis diyaasfooraa ta'e akka ni afu ati na gargaari. Yaa Waaqayyo Gooftaa amma immoo dubartii ishee waggaa 38 dhiigni ishee dhangalee sana akka kuma ishee furtee amma kana yeroo amma kana furuun fedha kee jaalala kee haa ta'u. Ameen. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Egaa akkuma beekamu seenaa keessan gabaabsitanii akka odeeffannoo qabnuttis nuti nama waaqayyo nama gargaarsa guddaa isiniif godhe lafa edda rakkinaatti isin kaase nama akkasii godhee kan isin dhaabedha. Seenaa keessan keessaatii waanuma gabaabsaatee nutti hima. Egaa ani seenaan koo baay'ee dheeraadha garuu muraasa isinitti himuufi waaqayyo lafa fagootti na waame. Lafa dheeraatti na waame waaqayyo akkani faarfadhuuf jechuudha. Akkuma obboleessi keenya Daawutii waaqayyo lafa tikaatii waame anaanis waaqayyo lafa tikaatii na waame. Seenaan koo gabaabumatti akkasumadha. Kan biraa kan hin jedhu tokkollee qabu jechuudha. Bifamaa isinii faarfataadha. Egaa faarfannaa keessan keessaati tokko nu affeertanii naani daawwattoota keenyaafis anuufis faarfannaa tokko kan fayyadamtanii nu faarfattu. Ishii toleedha. Erga isin jettanii. Eeyyee akkasitti. Bam bam bam. Baba we baba bam. Baba be baba bam. Be baba baba bam. Bam bam bam. Baba be baba bam. Baba be baba bam. Be baba baba bam. Nawama. Dauti nawama. Lafati kajra. Isa tergarama. Nawama. Dauti nawama. Lafati kajra. Isa tergarama. Pam pam pam, papu pi pa pa pa, papa pi pa pi pa, pi pa pi pa pa pam. Pam pam pam, papu pi pa pa pa, papa pi pa pi pa, pi pa pi pa pa pam. Papa pi papa pu papa pu, papa papa pu, papa papa pu. Dauta saba nawama, dauti nawama, lapati kajra, isa tergarama. Nawama, dauti nawama, ngati kajra, isa tergarama. Papa pi papa pum papa pu papa papa pu pam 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 papa pi papa pam pi papa pam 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 papa pi papa pam pi papa pam.
faarfannaa keessatti baay'ee gammanneerra. Daawwattoonni keenyas akka isaan itti gammadan abdii guddaa qabna. Amma immoo akkamitti akka gara faarfannaa kanaatti dhuftan gabaabsitanii uummattoota keenyaafis nuuf ibsitu jechaadha. Ani akka faarfannaa gara faarfannaa kanaatti dhufuu danda'e akkuma Waaqayyoon Galaatiyaatiin gaafa Galaatiyaan mukarra taa'ee Waaqayyoon arguu dadhabe. Gaafa Waaqayyoon arguu dadhabu Waaqayyo maal jedhe Galaatiyaatiin? Galaatiyaa kottuu gadi bu'i. Arraba naqee dhaquun naaf ta'a jedhe. Anis utuu laga tikaa jiru Waaqayyo kottuu gadi bu'i mucaa kunaan jedhe. Faarfannaatiin na guute. Laga tikaatii kottuu gadi bu'i naan jedhe. Tun mukarra taa'u. Mukarra jirtu jechaadha. Tun mukarra taa'aa jiru Waaqayyo kottuu gadi bu'i naan jedhe. Ani kunoo faarfannaa kana faarfachuu danda'eera Waaqayyoof galannaa ta'u. Baay'ee nama dhibaa jireenya faarfannaa kana keessatti wantoonni danqaas ni ta'an. Karaa waldaas ta'e, karaa namaas ta'e, karaa seexanaas yoo jiraate isas gabaabsitanii daawwattoota keenyaafis nuufis ifa goota jechaadha. Akka ani faarfannaa kanaan faarfannee fi wantoota baay'eetu danqaa natti ta'e. Wanta jittillee ba'ee akkanii hin faarfannee fi wanta baay'eetu danqaa natti ta'e. Waldaan maal gooti gara biyya lafaatti darbattee nagatte. Ani mul'ata kana baadhee gara biyya lafaatti waldaan darbattee nagatte. Akkuma Yoosefiin boolla leencaatti darbatanii naan Waaqayyo afaan boolla leencaarraati hambisee isa jiraachisee Waaqayyo nama isa kana nyaachisee naanis. Akkamitti yoo jette immoo si deebisuu nan danda'a. Gaafa waldaanii gara biyya lafaatti achi na darbattu Waaqayyo immoo irra dabarsee garas na kaa'e. Wanta baay'eetu gufu baay'eetu jiru. Garuu isarratti baay'ee Waaqayyo baay'ee na gargaare. Wanta xaxaa baay'ee keessa kan namni jedhu keessa baay'ee keessa na dabarse Waaqayyo. Kunoo faarfata akkasii kana ta'eera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gaafa akkas danqaa isinitti baay'atu. Gaafa akkas rakkinni kun hundumtu isinitti baay'atu. Waaqayyoon kadhattaniittu isin jireenya keessan keessatti Waaqayyoon kadhattaniittu. Kadhadheera. Nan kadhadha. Ganama nan kadhadha. Guyyaa nan kadhadha. Namni yoo sitti himuu danda'e yoo sitti himee guyyaatti si'a 2 kadhata. Ani garuu waa'ee faarfannaa koo kanaan wal qabatee guyyaatti si'a 3 sagada. Kan namaa olii jechuudha. Ganama nan sagadaa, misaaratti nan sagadaa, galgala nan sagada. Deebii yeroo seexanni akkanii faarfannaa kanatti hin cimneef yeroon galgala abjuutiin faarfannaa barreessu seexanni dhufa inatti naanna'u. Garuu keenan sagada deebanii narraatii hin soqu. Baay'ee nama dhibaa nama cimaadha isini. Erga kana jenne mee faarfattoota irraa maaltu eegama? Akka keessanitti faarfattoota irraati maaltu eegama seetama? Faarfattoota irraa maaltu eegama yoo jette wanta baay'eetu eegama. Namni baay'een isaan darbachuu danda'a. Waldaan isaan darbachuu dandeessi. Ijoolleen xixiqqoo darbachuu danda'u. Wanta baay'ee isaan jechuu danda'u. Guddaas darbachuu danda'a. Faarfattoonni akka isaan hin guddannee fi wanti baay'een ta'uu danda'a. Garuu immoo nuun maaltu nu barbaachisa? Faarfattoota kana immoo maaltu barbaachisa? Kan jedhu immoo obsa Yihuudaaf Waaqayyo laatee faarfattoota kanaafis obsa qabaachuu qaba. Waaqayyos obsa laachuu qaba faarfattoota kanaaf akka Yihuudaaf obsa laatee Waaqayyo faarfattoota kanaafis obsa laachuu qaba akka Yihuudaaf laatee jechuudha. Faarfattoonni kunis fakkeenya obboleessa keenya Yihuudaa fudhatanii obsa akkasaa qabaachuu qabu. Kun hin ta'u taanaani faarfattoonni keenya ayyallaa cimaa ayyallaa meetira 999 dheerachuu danda'u. Ammas keessa bu'anii kan bahuu hin dandeenyetu isaan eeggata. Kanaafuu obsa Yihuudaa qabaachuu qabuun jedhan. Achirratti gaaffiin qabu tokko Yihuudaan wangeela keessatti obsaan beekamaa.
obsaan beekamu. Kana bari warrimti namanii nu deebisuu danda'u. Ishi Yesuus Kiristoos kan gurgure eenyudha re? Kan Yesuusin Kiristoosin gurgure Iyyoob natti fakkaata. Maaliifi sanbata darbee jechuudha. Barsiisaa tokkorra turre. Barsiisaa wangeelaa tokko barsiisaa ture. Iyyoobii fi Yihuudaa jedhee Iyyoob obsaa jedhetee Yihuudaani obsa jedhetee naaf hin galin hafee Iyyoobii fi Yihuudaa keessaadha garuu. Addallee hin baafannee jechuudha. Amma kanatti qabattee turte. Garuu Yihuudaa moo gara Iyyoobitti dhufe? Kan obsaan beekamu Yihuudaadha. Nana manan. Dhibbatti nana manan. Kan obsaan beekamu Yihuudaadha. Kun eenyuun gaawwannoon jechisiisu? Kana jenneeti karaa dhugaan jireenyaadha. Kana yoo ta'e malee eenyuyyuu gara abbaatti dhufuu hin danda'u jedhee caafameera wangeelarra. Mee kun wangeela maalii keessatti caafame? Waaw! Nama dhiba. Kana gaaffii ijoollee xixiqqoo namumti gooftaa Yesuusin hin beekneyyuu kan deebisuu danda'anidha. Maaliif ree? Xiskii jalqabaadhas namoonnumti gooftaa Yesuusin hin qabne. Namoomtumti namaniin iyyuu kana beekuu danda'u hin jedhan. Beekus malee. Namoota warra amanaa turuuti warrumtii namaniin beeku. Ishi gaagabaa keessatti himuufi kan xiskiin kan akkas jedhu macaafa faarfannaa 135dha. 135 irratti akkas jedha. Karaan dhugaan jireenya jedhee kan jedhu jira. Sumas nama jettanii jechuudha. Akkasuma. Sini amma asitti dhaween bartee xixiqqoo gartaniitto kuni kan inni irra jiru Yohaannis 14:6 jira. Kanaafiyyuu sini wangeela xiqqoo hin dubbistan ta'a. Kan jedhu sammuu qotti. Maal obboleessa? Maal naqaan? Maal ana kamitti? Wanta akkas jedhu wallaalee isa wangeela irra jiru sinitti hime. Arraa obboleessa kaameraa cina irraa qabe. Maali uummata baay'ee na ilaala. Boorna waamu. Maal obboleessa kophaan taate? Taa rakkoon qaban. Baala kaameraa cina irraa. Sinanole dua badisa yomu garanko sitina cisa anaf goteta garuma baye ulman kenumu firala kahe sinanole dua badisa yomu garanko sitina cisa anaf goteta garuma baye ulman kenumu firala kahe yomi yusi nabdi jananku situna falma rugago jalala ketu na farfachisa bisakna gote umatalabsa dua kufu datenjirade dabkati tembogote warana mukeni fayira motuma kef kari mamera dua kufu datenjirade dabkati tembogote warana mukeni fayira motuma kef kari mamera ansini kananjirade lubungo sinkambogote badungo naradarbera Yesusi namilikera nagote anamujake akenalo folmotumake gotita akanjirado mergampe sakanargado jajanan koyo musifi alkan guya sunjedini fayne kodu gomera jalatame Yesusini jajanan koyo musifi alkan guya sunjedini fayne kodu gomera jalatame Yesusini